Bahar yoo Fatiha irratti ka fuutu taate anaaf situu wal dhaba, magaalaa kana keessaa wal yaafna jecha. Bahar natti bilbilee, "Ilillii naa ergi Adanitti," naan jedhee, ilillii makiina irra kaa'ee, ililliin Adaniin deemtee Bahariin biraa gaafa jettu, intalli yoo ka deemtullee taate akka deemtu ka godhe sihii ballo. Ka Baharii fi Fatiha addaan facaasaa jirtu si gaha. Maaltu Jawaarin bira si geesse? Seenaa warra gurraachatti irra galmooyte. Seenaan bareedan ati galmeessite kan namni si faarsee si faarsee gabbayee si faarsu kami kana faarsaa ati nuun jettu? Ililliin kaatee deemtee leexaadhaa Bahariin bira jirti, Adanii wajjin bashannanuu jirti. Fatiha, ati ilmaan keessa jirta, ilmaan akkam gootee deemtaree jechaa ni jirta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkam nagaa keessani? Baga jiraattanii, baga jiraannee, baga walitti dachaanee isiniin jedha. Yoo callifnee itti dhiifnee waan namaa kana hin dubbannu jennullee, akkaataa itti callifnu wallaallee wanni marti gara nama nyaata. Obboleessa kiyya, sila an kasiin jedhu, ati silaa fayyaa qabdamoo ni maraatte bal'oo? Nama fayyaa qabu hin fakkaattu. Namni fayyaa qabu akkana hin godhatu. Fayyaa qabdamoo ati ni maraatte bal'oo? Nama fayyaa qabu natti hin fakkaanne ati. Sila haasa'uun duratti, odoo hin haasofneen duratti, ani maal haasaa jettee itti hin yaadduu bal'oo? Atiin kun nama guddaa. Nama guddaa abbaa ilmaaniiti. Nama akka waan ijoolleetitti haasaa ijoollee gabbaatee, haasaa dubartiin ganda keessatti haasoytu gabbaatee yoo haasoytu, xiqqoma isii sitti hin dhagamu, hin qaanfattu. Maali hinaaffaan tana guutuu si gootee akkana si maraachite bal'oo? Waan biraa waan keeyriin dalaydu haga waanuma hin taane waan sharrii dalaydu. Hanga bultii namaa diiguun marxifatteetiin hin dhaabbatte. Dalagaa keeyrii hin dalagattu, obboleessa kiyya. Waan nama kana walitti fayyisu hin dalagattu hanga waan nama addaan fageessu dalaydu. Sii kana bar ati sadarkaa amma jirtu kanatti, umrii kee kanatti bal'oo, wanni sirraa barbaachisu waan keeyriiti malee waan akkanaati miti. Wanni ati facaasaa ooltu summii facaasaa oolta. Summii facaasaa ooltaa bar bal'oo. Rabbuma keellee ofirratti sodaattu, namni Rabbillee ofirratti sodaata, obboleessa kiyya. As deebitee har'a qaanyii takka malee, sodaat safuu takka malee, kaleessa Fatihaa faarsaa, Fatihaan dumaashiitiyya qaaliidha jecha, Bahar yoo Fatiha irratti kafuutu taate anaaf situu wal dhaba, magaalaa kana keessaa wal yaafna jecha, gaafa Fatihaan oduu keessirraa fuutu waan hin taane dhayxee gaafa Fatihatti odeessitee itti fakkeessitee dubbiin taane dhugaa itti gootee, Fatihaan dubbii teessirraa fuutee akka Bahrii walitti aartu goote. Fatihaan nama keetii faarsaa turte gaafa san, ililliin diina keeti. Har'a mootuyyuu Fatihaan sitti bartee, kijiba keessirratti bartee jennaan, Fatihaa diina godhattee, ilillii fira godhattee, Bahrii kaleessa anaafati waliin dhiifnu jechaanii turte san illee fira godhattee, akka waan baarsi wajjiin haasa'uu icciitii si wajjiin qabuu gootee, dubbiin taane ganda keessa deemtee yoo haasoytu akkamitti sirraa bareeda? Akkamitti haasoyta? Akkamitti afaan keessan afaan keetirraa bahee afaan kaleessa ililliin Fatihatti hin dhiyaattu? Ilillii ati Fatihatti hin dhiyaattu. Fincaan Fatihaa hin taatu jechaani, har'a ilillii nama jabaa gootee gammadaa gammanne. Bahar natti bilbilee, "Ilillii naa ergi Adanitti," naan jedhee, ilillii makiina irra kaa'ee, ililliin Adaniin deemtee Bahariin biraa gaafa jettu, ati naggaadeedha. Bahar yoo barbaade hanga siin naa ergi siin jedhu, gaafa deemuu Fatihaa biraa hin deemne, akkuma wal dhabanii ala baheetti manatti odoo hin galin achumarraan imala ofii itti kute. Hanga bal'oo ati ilillii makiina irra kaahi Adanitti naa ergi haa naa dhuftuu siin jedhu, ofii fudhatee maan deemin? Moo nama sodaatu sodaa qaba? Sodaa qaba taanaan har'allee sodamaa, wanni sodaan ijaaran sodamaan diigamti. Bahar yoo ilillii wajjiin bultii ka akka ati amma haasoytu kanatti ka ijaarullee taate, wajjiin hin waaru, wajjiin hin jiraatu. Maaliif yoo naan jette, sodaa qabaree. Odoo sodaa qabaachuu baate, gaafuma ofii konkolaataa kaafatee Adaniin deemu san ililliin wal quba qaban jette, ililliin keessa waliin haasa'an jette, gaafuma san fudhatee deema. Maaltu har'a intala dhalaa kophaa isii makiinarra naa kaa'ii naa ergisii jechisiiseree jaartii godhachuuf deema? Egaa akkana bar. Yoo jaartii godhachuu fedhe ililli ofuma isaatii fuudhee of bira kaayatee bishaan qabbanaa'aa obaasaa bashannansiisaa adaniin geeffata malee maaltu konkolaataa taaribaatirra naa kaayisii isa jechisiisee akka konkolaataa taaribaatiin adanitti ergituuf Sana'aa fi Adan jidduun hangam akka fagaattu ni beeyta. Wanni akkana isa goosisuu isa barbaachise maalinni? Ati mootuyyuu Bahar dhiyoo tanaayyuu sii himeetiin jira, akkuma nu dhageennetti, akkuma atillee beeytutti. Balloo, wanni si galchu hin jiru dhimma kiyyaaf dhimma Fatihaa. Balloo, wanni si galchu hin jiru dhimma kiyyaa fi dhimma ililli. Gattaa'ii siin jedhe. Har'a mootuyyuu akkamitti as deebi'ee si wajjiin icciitii godhatee balloo ilillii naa ergii siin jedhee, atummaan fuutee ilillii konkolaatarra keettee baarii ergiteef? Qaanyii takka malee, safuu takka dhaba. Fatihaan ka'u jechuun amma kaa. Fatihaan sanaa wallaaluun amma kaa. Fatihaan manuma ofii keessaa wallaaluun amma kaa. Jettee afaan guuttattee gammachuu qalbii gammachuutiin haasoyta. Fatihaan kaleessa miidhamuu isii argitee hin miidhamtee, Fatihaa bira dhaabbachuu qabna jettee iyyite. Afaanuma har'a ililliif sii iyyu kanatu Fatihaaf illee sii iyye. Gaafa san ilillii maaltu diina kee godhee ililli irratti iyyitee, har'a mootiyyuu ilillii fira kee godhee Fatiha irratti iyyita. Obboleessa kiyya Balloo, yoo akkanatti dhaabbadhee si laalu, wanni ati barbaaddu, Balloo kiyya, ati nama guddaa, sitti hima, akka hiriyaatitti sitti hima, an kaleessa sirraa mormachaan ture. Gaafa Balloon mataa ofiitifuu ilillii ni jaalataa, hinaaffaa akkana isa godha jedhan. Lakkii, Balloon nama akkanaati miti, maal dhabeetiniin ilillii jaalataa jedhee sirraa daafa'aa ture. Har'a gaafa ati gabbaatee anaa fi ililliin keessan wal quba qabna. Anaa fi Bahar keessan wal quba qabna. Fatihaan akkuma isin agartan san gabbaateetiniin Bahariin dhiifama gaafatte. Bahar immootiyyuu Adaniin deemee natti bilbilee ilillii naa ergi naan jedhee jettee yoggaa fakkeessitee haasoytu. Akka ati yaada keetititti siin mijjaahu malee, wiliifillee sii mijjaahuuf hin taa'u malee, Baariin sitti bilbilee ilillii naa ergi siin jedhellee hin jiru, Balloo. Ililliin ati waliin haasoytee Baharitti ergitellee hin jiru. Akka natti fakkaatutti, akka ilaalcha kiyyaatitti, Fatihaan oduu tiyyanarraa fuudhuu didde, na salphifte. An dura isimaa fi Baharii walitti naqee bultii isaanii tana diiguu barbaade. Har'a mootiyyuu isiin didde. Bultii isaanii diiguun naaf hin mijjanne. Ammallee waan biraa fakkeessetti Fatihaa maraachee manaa baasa waan jedhu karoorfattee kaate malee, Bahariin ilillii naa ergi siin jedhellee hin jiru. Yoo intalli Adaniin ka deemtullee taate, akka nama Bahar naa ergi siin jedhee fakkeessitee Baharii fi Fatihaa jidduu hammeenya uumuuf waan kana haasoyte malee, intalli yoo ka deemtullee taate akka deemtu ka godhe sihii, Balloo. Yoo intallummaan tun Bahariin birallee Adaniin ka deemtu taate, Fatihaan ililliin Adaniin deemuu yoo dhageesse dhiifama duraan gooteef sanillee of keessa deebiti. Ni aarti. Bahariin akka gaariitti walitti bu'anii edaa Bahariin anatu barbaada malee inni nan barbaadu jettee karoora tokko fudhachuun mala. Waan kana godhuu qaba jettee karoorfattee kaate malee Bahariin ilillii naa ergi siin jedhe hin jiru, baabaa kiyya, ofitti himi. Inumaa gad as deebitee bar Fatihaa yoo itti himan hin dhageettu, waan nuti dhaynee icciitii baafnee itti himne hin dhageessu. Bahariin malee an nama tokko hin dhaga'u jettee dubbii teenna dhagahuu diddee. Kanaaf nuti illeen immoo akka isiin nu dhageettu goona jechuu keeti malee, wanni ati haasoytu kun huma ati kaxxaxxee lafa keette malee waan Baarsi wajjiin haasa'ee miti. Maal gochuu Baarillee maqaa balleessita? Maal gochuu intala tanallee akka namni abaaru goote? Intala tana ija namaa dura keettee, intalli duraanuu dhamaate. Intala duraanuu dhamaatee jaalala gurbaatiin maraatte. Akkana goote, akkana goona jettee maraachitee. Yoo Adaniin ka deemtullee taate simatu godhe, Baalloo, hojiin kun hojii keeti. Ani kana dhibe bar. Yoo Baarii fi Fatiyaan adda bahan maal argattaati? Mee jidduu kanaa wannummaan ati argattu maali? Addaan bahanii ilmaan isaanii kana facaasuun kee maal si gammachiise? As keessaa maal argatta, obboleessa kiyya? Mee naa himi. Yoo hammeenyuma taate malee, yoo ilmaanuma Baarii kana itti qabbaneessuu taate malee, yoo Fatihama mataa dhukkubsuu taate malee, yoo isaanuma hammeenya jidduu naqxee addaan fageessuu taate malee, bultii kaleessa jaalala qabdu san jibbaa jidduutti facaafte malee, mee wannummaan ati argattu maa inni? Wanni ililliin sii kafaltu maa inni? Mee naa himi, obboleessa kiyya, mee maalum argatta jidduu kana keessa? Yaa boo, ima beeytammoo haasaya, ima beeytammoo waa sharrii, ima beeytammoo akkaataa nama itti diigan. Jaarsaf jaartii wal jabbite addaan baasuun hojii kennaa jetta. Warra wal jaalate walitti fiduun hojii kennaa jetta. Fatihaa fi Baar wal jibbuu maaliin mirkaneeffatte, obboleessa kiyya? Jarri har'allee seenaa walii qabanii, ilmaan walirraa qabanii, ilmaan babbareedaa kana walirraa qabanii, jaalala walii qabanii. Baar afaan ofiitiin nu hime: "Fatihaa har'allee niin jaalladha, niin kabaja. Dheengadda sii fi Ibraahim illee isinii himeetiin jira. Baahar irraa dhagahuu didde malee, tiyya malee dubbiin hin deemtu waan jechuu si keessa jira. Dubbiin tee yoomillee taanaan hin deemtu, dubbiin shayxaanaa hin deemtu. Balloo, ati shayxaana. Shayxaana gurraacha ati. Hinaaffan akkana si godhu kun eessan akka si ga'u ani hin beeku. Hinaaffatu akkana si godhaa jira." Baharillee ilillii fuudhee, Jawaar Mahammadillee Doktor ilillii fuudhee, ta Baharii fi Fatihaa addaan facaasaa jirtu si gaha. Maaltu Jawaarin bira si geesse? Xiinxallaan kee inuma amma deemee Jawaarin bira dhaqe. Jawaar fuudhuu hoo maaliin mirkaneeffatte? Mee ragaa as nuu fidi. Namni yoo suuraa wajjiin ka'e, intalli tun gaafa durii Jawaar mana hidhaa ture doktora isaa turte, yaalaa turte. Ammallee obboleettii isaati. Akka ati haasoftu sanii miti dubbiin, si qofaa miti, miidiyaa maratu gabbahee waan kana haasahaa jira. Garuu ani sirraa jibbe, balloossi sirraa jibbe. Namni biraa haa haasa'u, ati si haasa'uu sirraa hin malu waan kana jechuudha. Maaf narraa hin malle jette? Ati bultii namaa diiguu kaate, akka nama bultii namaa diigutti haasoyta malee, akka nama Jawaarii fi Doktor Ilillii wal fuudhuun si gammachiisetti miti ka taasaa jirtu. Yoo danda'amee dhaamsi kee kun Arfaasee bira ka ga'u taate, haadha warraa duraanii ta Jawaar hammeenya garaa isiititti uumuudhaan hin dhaqqabdu, mootuyyuu isii bira deemtee akka Fatiyaatti waan hin taane itti kijibu. Obboleessa kiyya, waan hin dhaqqabne fuudhuuf hin hiixatin. Xiinxallaan kee Jawaarin xiinxalluu hin danda'u sammuun kee kun. Sammuun kee kakaleessa "Fatiyaan obboleettii tiyya, dumaashii tiyya qaalii" jettee har'a gabbaatee kaaddee akka Fatiyaan maraattu godhaa jirtu kun, akka Fatiyaan ilmaan facaaftee deemtu godhaa jirtu kun, sammuu kamiin Jawaarin xiinxaltaati? Sammuu kamiin Doktor Ilillii xiinxaltaati? Inumaa Ilillii tanaa fi Doktor Ilillii walitti fiddee, Baharillee Ilillii fuudhe, Jawaarillee Doktor Ilillii fuudhee jetta. Nama barate jetta. Ilillii nama barate jettee nutti himaa jirta. Atii fi Ilillillee nama baratee miti, nama guyyaa tokko hulaa barnootaa dura ga'e fakkaattan. Odoo nama barate taate, bultii Baharii tana warri kun walitti jaalala qaba. Gaabbii walii qaba, hanguma wal mufachiifne, torbaanuma wal mufachiifne addaan baane saniifuu rabbi nu haa dhiisu, nutillee dhiifama walii goone jechaa jiranii. Yaaboo, waan gaarii dalaydanii ishoo gammanne gammada, akka har'a na faarsaa jettee gabbaatu kanatti silaa isaan faarsuu sirraa malee si maafiyaa bultii namaa diiguuf dhaabbate kana hordoftoonni akkam jedhee si faarsa? Yoo faarsaa feete, yoo akka waa faarsu feete, balloo, hixaana mana keetitti aarfadhu, ofii keetii of faarsi. Akka warra Sheekaraa Huseen agarteeni, ofii keetii of faarsi malee hordoftoonni si faarsus hin jiru. Nutilleen akka hiriyaatitti namni si faarsinu hin jirru. Kan waan gaarii kam dalagdee si faarsina? Namni seenaa gaarii dalagee seenaa gaarii saniin isa faarsan. Akka nama seenaa gaarii dalageetti na faarsaa jette, inumaa qoma dhaattee na faarsaa. Faaruun malee, namni akka keetii kun faaruun malee. Namni kaleessa "Fatihaan obboleettii tiyya" jecha, Bahar, yoo ati Fatiha irratti akkana dalagde, waan dalagaa jirtu Fatihaa miidhaa jirtaa, Fatiha irraa dhaabbadhu jecha, har'a gaafa isiin kijiba kee sirraa fuudhuu didde, kijibni kee biyyatti laaqame, kijibni kee sirratti barame. As deebitee ilillii fi fatihaa jidduutti waraana banuun kee akkanatti si faarsanii? Maal hojjettee, seenaa kam hojjettee si faarsan? Silaa seenaan ati hojjette kaleessa ilillii fi bahar waliin madaalanii akka deemaa jirtu kanatti ilillii si milkaa'uu dhaabbadhu. Bahar mootuyyuu fatihaa irraa ilmaan qabdaa, haadha ilmaan keetiiti. Bultii kaleessa wajjin ijaartanii, jireenya gaarii wajjin jiraattanii, jaalalli jidduu keessan ture, namni isinirraa hinaafaa ture, nutu isinirraa waa barachaa turre. Tarkaanfiin har'a dhiifama wal gaafachuu isin fudhattan kun tarkaanfii bareeda ishoo yoo jette, waan gaarii dalagdee seenaadhaa si faarsina. Jaarsaaf jaartii ilmaan facaaftee addaan baate walitti deebiste kaa si faarsina gaafa san. Har'a mootiyyuu gaafa ati jaarsaaf jaartii addaan baasuuf karoorfattee samma'aa hammeenyaa qabattee magaalaa keessa deemtee lallabdu. Bahar Adamii wanni deemeef ilillii achitti waammatee achitti aruuza godhachuuf yoggaa ati jettu akkamitti si faarsamme? Na faarsaa jetta, qoma dhahattee. Nan arrabsinaa jetta. Ka arrabsanii miti sila ati barre. Yoo feetan na arrabsa, akka ati arrabaa hajaan qabne hin beekne, safuu fixattee gabbaate. Nama guddaa umrii kee kana waliin safuu fixattee gabbaatee waan hin taane kaxxaxxee waan hin taane haasoytaa jechuun obboleessa kiyya. Sirraa hin bareedu, si hin fakkaatu, balloo dhaabbadhu dubbii tanarraa. Wanni ati deemtuuf fatihaa maraachuu fi fatihaan maraattu hin jirtu, simatu maraata. Yooma fatihaanuu dubbiin kun mataa dhukkubsee bultii ofii diigdee akka hin taane taate hin seenaytuu, seenaan boru si gaafata. Nuti bar fatihaa obboleessa kiyya. Fatihaan bar suuraa hedduu ofirraa qabdi. Fatihaan kabaja guddaa qabdii bar nu biratti. Fatihaa bar Rabbi rahmata haa godhuufi. Suuraa hayaatitu irra jiraa bar. Hin qaanfattu. Fatihaan bar waa hedduu qabdi, seenaa hedduu qabdi. Atii fi ililliin ati har'a nutti faarsitu sun seenaa maal qabdan mee nuu hima. Seenaan ati qabdu yoo ta'e hammeenya kanaa miire galmee gurraacha irratti sii barraa'ee jira hammeenyi kee bal'oo. Seenaa warra gurraachatti irra galmooyte, seenaan bareedan ati galmeessite kan namni si faarsee gabbayee si faarsu kami kana faarsaa ati nuun jettu. Hin qaanfattu. Bahar obboleessa kiyya. Namichi balloo jedhaniin kun bultii tee tana diiguuf karoorfatee dhaabbatee jira, waan inni barbaadu hin beeynunu. Hinaaffan kana guutuu isa godhe hin beeynunu. Ililliin kaatee deemtee leexaadhaa bahariin bira jirti, adanii wajjin bashannanuu jirti. Fatihaa ati ilmaan keessa jirta, ilmaan akkam gootee deemtaree jechaa ni jirta bar. Yoo Rabbi hin godhini dubbiin kunuu ka ta'u taate, intalli maraattuun tun deemtee adanitti baharitti kadhayxu taate, Fatihaa wanni isii maraachu hin jiru. Bultii ofii keessa jirti, ilmaan ofii keessa jirti, dalagattee nyaachuu beekti, dalagattee ilmaan ofii nyaachifti. Waan kana immoo bahar akkan goone abdiin qaba. Kuni kaxxi maatii fi intalli maafiyaan ililli jedhaniin tuni kaxxaxxan malee waan bahar keessa jiruu miti bal'oo. Hin beekamu. Simatu waan kana sharrii kana lafa kaahee yoo deemtellee intala tana akka deemtu godhe arguuf teetta. Baarillee nama du'ee miti, nama viidiyoo kee kana arguu ni beeka, gabbahee waan tokko akka nuun jedhu ni beeknaa har'aa fi boru keessatti. Deebiin quubsaan akka sii deebi'u abdii qabnaa jechuu asirratti. Ani wanni an siin jedhu, wanni kun si fakkaatu, si waliin madaalu, bal'oo dhaabbadhu, waan fokkataa dalagaa jirtaa dhaabbadhu, anillee fuudhuuf deemaa inshaallah gaaf tokko naa ililchatanii jette. Yoo feete fuudhi, jinnii fuuta malee nama fuutu. Jinnii fuuta malee nama fuutu. Ati tanamaa malee teen beeytu duraanuu. Namni tanamaa malee ta ofii beeyne. Teetuun beeytuu mee teetii dhaabbadhu, as deebi'i fuudhi, atuu deemi. Haga nama fuudhatti yaamtu ofii keetiin fuutu. Si haa fuudhuun jedhu an. Akkasii Fatiyyaa, jecha gurbaa kanaa, jecha bal'oo laaltee mataa ofi dhukkubsin. Dhiifama gaafatte, jaarsi kee dhiifama sii godhee jira bahar. Dhiifama eega sii godhe, bahar nama akka isaa kanaa miti, nama as deebi'ee waan jedhe diiguu miti. Amna isaatirraa gaafa galee akka qajeela deemee mana keetiitti galee ilmaan ofii wajjin gammachuu keessa jiraatu insha Allah abdiin eegaa jirra. Wanni kun ni ta'a jennee yaanna. Abdiin eeggadhu. Dubbiin isaa si maraachuu fi dubbiin isaa isin addaan diiguu fi dubbii isaa dhageettee akka waan takka hin taane obboleettii tiyya Fatiha. Baharatillee dubbii kana dhageessee jirta. Namicha kana gabbahi ofirraa dhaabi. Ilillii maalii dubbanna ka ilillii caaluu gabbahe. Balloo deebii quubsaa akka kennituuf Bahar obboleessa kiyya kabajaan si gaafadha. Wanni inni haasa'u kun kijiba akka ta'e, kaxxii isaa akka ta'e, ati waan kana keessa akka harka hin qabaatin nu himta. Takka gabbahi ee harka keessaa qabaa, wanni balloon jedhu kun sirriidha. Ililliin dhuftee na bira adaniin jirti nuun jedhi nutti himi. Haati warra keetii kabajamtuu Fatiyalleen gaafsan abdii ofii beektee ilmaan ofii guddifatti. Rabbi illee ofirratti sodaadhaa isin guutuu keessanuu. Intala dhalaa miskiina irratti hoggaa akkanatti duultan. Yoo jireenya isii dhoogitan mataa dhukkubsitan. Ofii keessanii waan hin taane maafiyummaa gadi xaxxanii of keessaa gaaf gabbaatan raaha gootan. Isii raaha dhoogitan. Rabbi raahaa isin dhooggaa gattaa. Fatihaa mataan dhukkubsinaa gattaa. Rabbi waan hin taane mataa isin dhukkubsa. Obboleessa kiyya dhaamsi kiyya akka si gahu abdii qaba. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya namicha balloo jedhaniin kana ilillii ka caalu gabbahe inumaayyuu. Edaa ilillii maalii dubbana nuti ka ilillii kanaayyuu duraan duuba taa'ee akka maraattu godhe namicha kanaa jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya namicha kana waan isin jettaniin isintu beeka. Ani waan silaa narraa malu jedhe. Akkasiiti Bahar irraa deebii quubsaa tokko lakkii ee dubbiin balloon jedhu kun dhugaa lakkii dhugaa mitti akka jettee gabbaatee nu himtu afaan kiyyaa fi afaan hordoftoota kiyyaatiif hordoftoota keetiitiin si gaafadhaa jechuudha Bahar. Akkasitti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya waan keeyri rabbi nu haa dhageessisu inshaa Allah ni dhageennaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.